kabajam tu tada waktu ta TV mo akun saganta madimati ti saganta madimati kan guyara kaban ni sini ya nira torban darbe mari wali wajin kesumota kaban ni ya nira skan ti fufunu ta amma tumra saganta ke nya tin wali ntura kan sini jenu anif kabani akasumasi fikrov nati wali ntau rani amma tumra saganta ke nya tin wali ntura Tolegan dawatu takenya radevini naga singgafanna bakka jirtan hundumatti nagaan waaqayyo isinifatu akkam jirtu ken matin ejollen horin hundumtu bigi nagada nagaan waaqayyo isinifatu egan saganta maddi mati qabanne sinif dyanira saganta kanatti gudda akka gammaddan baaye abdanna kesuma dargaggoti baaye baaye kasin gammaddan inabdanna kanaaf ammas sagantaan keenya itti fufee jira. Hiriyoota keessan affeeruudhaan illee akka fayyadamtoota taatanii jalala gooftaatiin isin gaafanna. Nu wajjiniin turtii gaarii. Dhiyeen egaa torban darbes marii godhanne keessatti ol yaadii fi biiftuu qabanne isiniif dhiyaanneerra har'a isaan nu wajjiniin jiru. Waa baay'eellee irraa barattanitti jennee yaanna keessuma dargaggooti baay'een attamitti yaada waaqayyoo barraa. Fuudhuuf heerumuu keessatti yaada waaqayyoo isa jiru attamitti bara dhiirri tokko durba hedduutu bira jira durbi tokko dhiira hedduutu bira jira achi keessaa tokko kan isaa ta'e argachuun attamitti isa jiru yeroo barumsaa nu barsiifnu siin kaaftu gaaffii bilbilaan illee kaaftu egaa marii torban darbe ta'e irraa baay'ee barattanitti tonne yaanna ol yaadiif biiftuu gidduutti kan nu argine lafa tokkotti naannoo tokkotti waldaa keessatti walii wajjin turan iyyuu malee kan isaanii walitti jaalala kan isaan kaasaa turanis waa biraa tokko hin jiru. Innis isee biraa adda bahee waan biraa namatti hin dorgomsiisuun qabu ture isheenis akkuma kana turte yaada waaqayyoo akkasitti baranii gara tokkummaatti dhufanii har'a sigaamee isaanuma wajjin turra gaaffii gara biraa kaafna ammas nu hordofaa isiniin jenna. Egaani waaqayyoof galanna ta'uu har'as mariin keenya walittuma fufa amma gaa akkan hubadhetti taanaan qabbanitti tarii hubannaa biraa qabaattee hin beeku malee kan isaan irra caala irra guddeessas. Jaalala waaqayyooti biiftuun haadha manaa koo naa ta'uunsi jaalala waaqayyooti ol yaada abbaa manaa naa ta'uun kan isaan ittiin jedhan jaalala dhe yaada. Yaada biraan qabdan jedhee yaadanisinis jaalalli sanarratti gaa wantan kaasuanii jaalala attamiiti yeroo jennu attamii jaalala baay'eetu jira. Fakkeenyaaf qodaan jaallanna qodaa keenya kanan jaallanna iskiriptoo kanan jaalladha naa barreessa bakka ta'eef gaafa inni barreessuudhaabe garuu nan gataa. Waan tokko dhimma ittiin qabu. Haadha manaaf abbaa manaa gidduu jaalalli jiru garuu jaalala addaati jenneeti kan akka sagalee waaqayyoottis kan irra jiru. Tarii lachuma keessaniif haa ta'u. Maal isaa ilaaltee jaallattee maal isaa ilaaltee jaallattee wal jaallattee. Gaaffii baay'ee ulfaataadha. Deebisaa gatiin kallattiidhaan hin arganne fi. Beekaan wanti sababoota amma kaasuudhaaf tarii kanaa waanan jedhu baay'een jiraachuu danda'a. Tarii gati baay'ee na dhaggeeffattuufi tarii gati natti siqtuufi tarii gati na hubattuufi gati na deeggartuufi jedhee yaada. Yoo amma garuu kanaaf waanan hin jennaan tokko tokko garuu humtu kun iyyuu yoo hin jiraanne jaallachuun akka hin danda'u bareera. Keessumaa akka wal fuunee kanan argee ooma maan jiraanne ooma maan gooneyyoo nan jaalladhaan. Seenna jaallachuunsee akkan jaalladhu jaalalli koo guddachaa deemuuf sababa ta'eera wantoonni jaalala koo guddisaa deeman jaalalli kun ballachaa guddachaa ija godhachaa akka deemu wantoonni godhan ishee wantoota agarsiistu baay'ee qabdi. Na hubatti na dhaggeeffatti wantoota seenna agarsiistu hundumtu wantoonni kun jaalala koo guddisaa deemaniif jalqaba garuu maalirraa ka'e isa jedhuuf amma deebii kana jedhee argachuu hin danda'u garuu jaalalli koo akka guddatu deebistee jaalalli seennatti agarsiistu deebii jaalala kootii kan hin argadhu deebiin ishee irraa argadhu hundumtu akkan garaa koo guutu. Uumaa tokkotu hambisiin jaalladhuu fi sababa naa ta'e jalqaba garuu waan irraa ka'etu bareedan nuti. Adurree hin qabdu. Hojjaasee, bifasee, maaloosee miti. Akkasumatti. Uumaa iyyuu ture. Atoo biiftuu koo. Ani egaa tarii jedhee kan hin yaadu na jaallachuunsaa sababa naa ta'eera ta'a. Kan itti siquuf akkan jaalladhuunii fi. Dabalataan immoo wanti inni tajaajila irratti qabu beekumsa inni sagalee waaqayyoo irratti qabu egaa anaafis naa dabalaa deeme fakkaata. Beekumsa inni sana irratti qabu gaafa ilaalu gaafa dhaggeeffadhuuni
jaalalli koo dabalaa dabalaa akka inni nama addaatee hubachaan dhufe. Ituun lallabaa olii natti tolaa, tun yeroo hundumaa macaafa qulqulluu nu qo'achiisee natti tolaa, suma dhugaate jechuudha. Baay'ee na dhibaa waan xinnaasa'u gaaffii nu gaafatee waan baay'ee eeginu haasofnee booda dhubarratti gaafanni golooba kennu waan nu qo'achiisaa turee fi jedha jechuun baay'ee na dhibaa ture. Sun akkan caalaa jaalladhuun akkan jaalalli koo naa guddatu taasiseera. Kanarraa kan hafe garuu namni gatee wal fakkaatuuf wal jaallata miti. Amalli keenya baay'ee adda addadha. Amala baay'ee faallaa ta'e baay'ee qabna. Dhugaa taanaan jechuudha. Garuu walii galteedha. Waan walii galuu qabnu irratti walii gallaa hin haasofnaa. Kanarraa kan hafe garuu gatii wal fakkaannuuf wal jaallanne miti kun ergaa akka ta'uuf namaaf namni yeroo baay'ee akkas gatii isheen hin taaneef akkas gatii hin taaneef jedhu namoonni gaafa dubbatan nuyi faallaadha nuyi amalli keenya waliin fakkaatu jedhu garuu faallaa tolii taanatti fakkaata. Saallis faallaadha kan ol fuudhu amallis faallaala ta'u wal deeggara waan beeks ta'e irratti waan jijjiiramuu hin dandeenye irratti yoo olii galiin. Namni amala sakaanii dubbachaa walii galaa walii ijaaraa dhufa. Kanaaf ka'umsa jaallatte garuu maalirraa kaatee ka jaallatte hin beektu. Kana waan jedhu hin qabu. Akkasumatti jaallatte. Gaanii Waaqayyoon guddinee galateeffannamaa gara sadarkaatti taanutti dabarraga. Daawwattoota keenya sadarkoota qubatanitti akka obboloota keenya irraa dhageenyatti jaalala haalurree hin qabne ka'umsa isaa kana jedhanii hin beekne wal jaallatanii inni isarratti isaan immoo wal jaallachuun isaanii jaalala isaanii guddisaa furdisaa dhufeetii gara sanatti deemanii jaalalli waaqayyoo biraa ta'us furdataa guddachaa adeema akka sagalee waaqayyoottis nagaa namaa kennaa adeema obboloota keenyas gara tokkummaatti kan fide kanuma jechuudha waaqayyoof galanni guddaa na ta'u. Amma gara gaaffii dhiyeessuutti linnaa tariigaa sitti ulfaatudha yaada maaliif waan baay'ee wal bartaniifeti haa ta'u malee keessa keessatti. Warri ogeessoti waa'ee gorsitooti gaa'ilaa baay'een dhiirri sodaata lunnaa jedhu gaaffii irratti durba gaafachuu irratti lunnaa jedhu dhiirri baay'een sodaata keessaa jedhu kanaafati gaaffii ilaalchisee atamitti gaaffii dhiyeessite yeroo gaaffii kana dhiyeessuuf kaateen sodaanni teessisteedhuma moo tekistiidhaan moo bilbilaan moo xalayaan moo atamittiin gaafatte eewwatu gaafates immoo. Baay'ee gaariidha. Namni akkaataa taaksii keessatti wal baruu danda'a. Miidiyaa irratti feesbuukiidhaan wal baruu danda'a. Gaaffii isaas karaa garaagaraatiin dhiyeessuu danda'a. Yeroo baay'ee nama baay'eetti immoo kan gaaffii guddaa ta'u waldaa tokko keessatti akka obbolaatti walitti siqne dhiironnis gaafa gaafatanu ati obboleessa kooti malee naa ta'uu hin dandeessu isa jedhu baay'ee nama baay'ee rakkisa. Dhumarraa akkuma gidduu keenyatti karaanis wal fageesse. Iddoon wanti garaagaraa addaan gidduu keenyatti galee ture ani yaaduma koo jijjiiruun itti hime malee humaayyootti namni jalqaba gaafan bilbileef isaan hin fuudhu jedhu sana dhiiseeran jedhee. Isuma duwwaatti miti malee waan biraan dubbanne. Waan biraan dubbanne isa booddee ittiin hime eeggiin akkas jedhee kan hin fuuchuu qabu sidhan jedhee akkuma sidhan jedhee jireenyi qoosaa miti eeddamu. Jireenyi kan itti taphatan miti yeroo kan itti gubamu miti. Ati obboleessa duwwaalaa ta'uu dandeessa malee baay'een nannee ammamoo yaadni kuusa durii salphaama bakka seettaa sa'uunni seetti siqunnatti salphaa ture ammam fagaate wanti bilbiluun natti ulfaata cimaa dhufe ittiin hime achi booddee deebiin takka ture nayyaale ijoolleen hiriyoota koshumsaa shanan baay'ee walitti siqna kan mana barumsaa mana ijoollee waldaattis walitti siqnu jira ittiin hime warra mana barumsaatti. Kanatti tariiriyaa qabu dandeessi tureeraanis ittiin faradu garuu bakka sintunatti akkas na godhe malee an jireenyuma kosa durii na wayya ture. Sosaansi sirreessa ngaabbiitti maaf naan jedhe achi mucattiin tokko jirti baay'ee ka walitti siqu teekistii kana ergifette naaf ergite anuma foruu addeen godhaaf hin ture isheedhaaf kana ergatte naa ergite galgala kana ergiif kanammoo kana ergiif naan jette turte innis ta'uu dide itti nama baqa torbee tokko sinii kanneeraan jedheen yoo takkooti baqa dhiiseef kana booddee dhiiseerana amma sireedha amma gara gooftaa kan deemee wajjin barachaa kan ture mucaa baay'ee kormee ta'etu tura inni akkas naan jedhe. Akka kanaan kanaaf deekutu miti qaamaan deemuu qabda naan jedhe asii gara mattuu
kama demu kabde nanjere deme nan deme waldake nya abanse kere gofta deme ni turani ayeru munwas ture at she waldake nya da ishen baye na jallet net sikte ishe buken deme mana dubse ni alam almat alme she dubse achi she ni gafa mana da ku imbat acci mode ka tin bilbilir yo ta kwara titi nan gala ne netin da biya da me gara mutunu ko acci guya ta kwa mana isa duma ya din nan arge ni an si fina kana je efe kana dufe si buke da acci bode ba ka gafan dan da ba arme ko tin ni me ada ko tin ni me she da abje adventure ba yin jalada amma da biya an jira je be acci bode sa duma sai ni sikuya ta ku sittini ma wan duma sa te ne wamte ati ko gari na mabudda ta wadan dai sakana obule sa ko mafnan ta to akon bobol matta ti sjajja kan bra fu du dan dai sa majole na ti ti tijira jade na ti to pat acci to wa sun ba ye te nya sun na to ka fe ke to le ta sun sinjal ani sikko sinjal le dan ti men to wato baka ga fa sana da dalgala ci ba ya sa ture nan geggese ne burunta ta kariya ta ka kadi mata sauti kane tiruba janu be amma wagala ma wajin ture ka dum marani ka sanata tiruba chatu ise burunta sa garfin finne te debu da fin ture ci torbe to ko ti dabale guyangal me ko ti sa seminaris darbe du fiya da bidan ingal mai ci aka kanani na ci ture walita sunne sa dum har gene yettime garfin finne te debu da fin ture jelenya ko sa durite de bawo jede da dufatu e ero sana baka dufati ke cancel gote chuma turte sirre fatte chuma chuma chitte turte ko turbe to ko ti dabele alci cina so ne sa viftu ko tu move aske satti baye akati mi dante tu natte mulata malfi feeling jo lendur pa mo baye mi dam wana kasirattna meia ta che tu stai ga e tu baka ti ora mera baie chula baie why hero ma ti filal cin qabu why ga ila ti filal cin qabu kan ko jijira ma dufe duran ana ba mana terume tajajila terumu barbadan jada Fedi Koda Naka that as wake of the Jajila Bamana Tajila Kanakinu had a managari te Tajajila San Gargare Kitchen Yerohunduma, Yerun Tajajila Gariargu, Yerun Gudato Quargu had a manasa tauna went to rent. Echun, a cat a manasa Melina Messana tauna, never gooddato Kugafanergu, a canem checkanatun tays at Imbeku. Akka haadha manaa isaatuun ta'een jedha yeroo hundumaa akka sanattiin shaakalaa dhufe kanarra gaafan ga'u garuu baay'ee jechuun ilaalcha waan akkasitti qabu baay'ee dadhabaa dhufe haala isaarraa kan ka'e na sanarraa kan ka'e yaadi koo waan adda addaa keessa na jalaa galee tun hin barbaadin jechuudha jechuun qoosaa hawwii natti ta'e Tajajilana kasiira. Cosa? Ma dico ma bidatti gara tajajilana non tocca sti faccata che non hai ne come. Cosa vuoi ne ti tei tre in un tuo accasiglio e ciò da dimma da vanno fe da na da vanno fe non accasiti feeling in co cana raka che gaffani in attasso poi in arsani in tuoi poi e ciò da accasiti ta accasi bacca e ciò amalumti ko yun jijirami wana kasiratti baye qorerani ifamana gaga me amakan je atena mabudda daga robule sakon atena mabudda da abba mana bole sakon ate roettu abba mana atena mabudda to undu te ati te wata inta mosmo si arse suma ni garu fi de garu e baka na arse ra baye tarira chun ei baka itte mera gati tebi durbiwan gochu qabdu wali de mera nunchun yaade ke disi na fudi ammechu de mera wantebi baye sun atamma duguma yeronu baddu ati yaade waqayyo barte jalala waqayyo barte demteta
Esmanu ibarsisnu. Durboti adawak ayo barani. Kafachu yun danda oin ibarsisna. Ito lendur bawak ayo. Yadaka banipsachu dando. Danda oin ibarsisna wak ayo siya ibisu. Parumsuma kenye yunuchim satir tatil. Wak ayo siya ibisu. Yadagari wak ayo sodachu ke kul kulum mat uman. Iftominan. Namo durboti bayena kasmiti. Etu jallatanitu. Gibbisinnati sedamu fakkeessa beektamne sobaniitu jaallatani akki anni makeen qabu manaamineedu kun karaa biraa sobaa sa'uudha atamma dhugaadhumaa softe waaqayyoon gatii sodaattuuf keessa kee waan jiru hundumaa itti himteetta sana hundumaa isaa galuu hin dandeenye kun ani ndiyaawum badhaasatu seedhaaf ta'an jedhanii biiftuudhaaf goftan si aybisutti nuuf figa kanaaf beqa ya amelikos ya dikos ilaltin qabus waan jijjiiramee fi yeroo sanatti dafee simachuu dandeenye garuu jaalallisaa keessa kooture waan ta'ee fi itu asuf nu tu manittaso jijjira maadu tu manittaso gaafa dhumaachuudha akka bori deemu fuyidamte arge yeroo dhumaatiif jedhe diyaamanatu sin arge yeroo dhumaatiif jedheen achi tu maasuf nu aso dadhaba dhufe baqa achi an sifuchun barbaadaan sifuleen neennaan an sittin yeroo man jedheeni akka kanaan gara sanatti Okay, famo bai na matin tolun kita. Bai, toru bantu ko dua rakat itu. Dia tu bai ni. Irma kisu adman awak ayun sudah tua kau sih kena lugar tua kau sudah cuka tadi. Kamrara dem tadi. So baris gatino ifatu. Bai itu baca jalan tani yu. Gatino ifatu. Ega. Jalan le singkap dan tua kau gede warga yuf garan ni gudan atau. Karena after ika akka wanta rakon undu masau kesitu dia bisa ni rumah sir warrak kisu saja rumah ini ingkap nadi entur ini isin torbe entur rejura torbe entuk kau torbe entur redu wajah cundan denyo kaya duti asero tureti ero era gapi ero era jaja wajira wakayu caranu kene jadi ya dan wakayu arra kenyo anar gifin arra kan arra debi nu kene isne tur redu kiduti isi saruma amma bukona bauti garamatu demu dendo baye assignment inuti baye ta baye bizitana tur ale sana campasi turte mitati jenis campasi turte demun dendo tun demis ya kan targetun dendo inni duma ga abanshe ga fa gebo qotano ani nakenyen tur namani tisikumwachi egin kwair abais ambilbilen qabu gafan baye karan afetteti ya da ko bilbilen ani jalla du bilbilen qabachu kan ni hada ko different in against game of finne gudagati te bilbilen qabachu ne tur bilbilen yu yun qabtur abanche gara gofta gafa de man nagenyen tur isane mafni ani tun nagene de komat de shemat bilbilen guyam za isen kom ani yoma wan san ratti isne wallo le ratte yo barbadu yo jette yo akobol ma jette tur te o kamaf kan nagenyen jede non komat hachi baka Subordination is by a gadite to take it if the gami to raise a gadikunita gitore body are mentioned a bilbilan bilbilako flatani. By a situ to rake a drunk, kangursani to raise a galiwaki yogafa to pistufi, gertinati dupati, separatisas of tumitin jejabati turte, adaralto kubil believes it to do but unanjalan. Achi in nicharatre, achi ishinger in achmanam bilbilan, a mamoisman normal buluma as otikan. Sabo de amas gaban takasu de kale ya de chatikasu amas in abate de ka che gafa gedra pate chu de nabate chinan ni sega tari ga yero gedde sene gate achin turani ale sana baka wanti pa yete la disun qaba wan kan le meeting kasu che ni se acho akan sene sene o yan ko sene akan qamani tu asu siste galu fitenda qaman bretter gemet sa baye turre sa disne yu afe gedda abashe bodati mensheto na bilbile anese na kontre garamatu na kuchu majele ya dentre achis walda mitikanne yerkian ente sa sponsor un fare umani barad ofikoti gati second demo yumbe kontre e barad debit un fare mangati barad def garamatu na kwaleya gati sika falsira chu jala lama to sika de de ye kanafisa tema ubanno kit male torbanto ko duwa mitikan senito kete chiraturi bilbilani sirotti sen baka abdi kutatechun itartetti erosun kesi ero
rakkisaa turteedha. Yeroo ulfaata. Yeroo siifis yeroo ulfaataa ture. Waaqayyo carraan. Daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan TV Mawaasa Gantaama Addimaatiiti. Kan nuyi irratti mari'achaa jirru haal duree gaa'elaa ilaalchisee obboloota keenya Oliyaadiif biiftuun attamittiin wal gaafatan attamittiin wal baramsa jedhu irratti mari'achaa jirra. Sagantaan keenya ammas itti oofee jira. Nu wajjin tura. Egaan Waaqayyoon guddina galateeffannaa baay'ee namatti tola. Waan baay'eesuma keessatti kaafne irra gaaffii hanga kaasuu yaadne kaasuu qabna tokko tokkos wal faana nu deebiftaniittu. Amma egaa akka haadhimaatti walii wajjin walii galtanii deemuuf kaataniiti otoo gara cidhaan gara tokkummaatti hin dhufin hammam turtani. Harree haalli yeroo kaadhimummaa immoo akkam ture? Kunis yeroo baay'ee barbaachisaa, yeroo baay'ee gaariidha bakka ta'ee fi attam ture? Yeroo kaadhimummaa keenya fageenya irratti ture egaa. Amma guyyaa sana agarree mattuu barumsa ani Finfinnee ture. Animmoo Finfinnee barumsadha. Achi gaa'eeginas dhufe qaamaan wal arguun hin jiru ture. Guyyaa sana kaasee garuu jireenya keenya adda ta'e. Akkuma nas deebi'een anis bilbila sirriitti qabachuutti ka'e guyyaa jalqabaarra akka jalqabaas deebi'een tekstii guyyaatti lama sadii walii argina turre. Walii barreessina turre ergaa walii barreessina turre isaanii baay'ee walitti dubbanna turre garuu waa'ee waaqayyoo baay'ee haasa'utti kan akka jireenya keenya haara'u akka dafnee wal fuun walitti haasa'utti kan. Baay'ee walitti haasa'utti kaanee achi miidiyaan immoo teelegiraamiin ture vaayibariin ture baay'ee amma haasa'uun keenya baay'ee daddabalaa deeme qaamaan garuu si'a sadii irraa kan caalu waliin argine gaafa gidduutti boqonnaa jiru waggaa lammaffaatu fixaa jiruutti kanan deeme argeenii kaadhimummaa jireenya kaadhimummaa keessa galee gaafa sanadhaa isa booddees waggaa lama waggaa afuridha seeminarii kanan baradhu ture gaafa boqonnaan jirudha kanan deemu. Siyaasa dhiirri kan caalu waliin arginu garuu bilbilaan walitti haasofna karaa garaagaraa walitti haasofna waa'ee waaqayyoo wal jajjabeessina yeroo hundumaa gaafa haasofnu akkana waliin jenna ture dafnee wal fuunashi jenne kaan gaaffiin gaafa ka'u beekna ani ammas sodaan koo keessa koo jira seeminarii dhuunfaadhaan barachaa ture maatii kooti na gargaara dhuunfaadhaan waldaa kam keessatti iyyuu hin beekun ture waanan hojjedhu iyyuu hin beeku ture waaqayyoo dhanna ergee maallaqa saafaa akkas ta'u seeminariin jiraachuus iyyuu hin beekun tureen akkatti kaffalame faan miraakilii biraa ture kanan baradheessa sodaan koo jira achi booddee waaqayyo hundumaan danda'a jenna ture haasaa keenya dhumarratti isheenis akka kana jetti turte waaqayyo danda'a kanaaf dafnee wal fuunaa jennaa. Kanuma ture kan inni walitti haasofnu bilbila miidiyaa sooshaal miidiyaa garaagaraa malee qaamaan kan inni wal agarre yeroo sadii irra hin caalu. Sirrii madha waggaa jechuun kaadhimummaadhaan waggaa lamaaf ja'adha kan inni turre bilbilaan baay'ee haasofna turre baay'ee haasofna dhugaa ishuun haasofnu immoo waanuma jechuun gara kanatti waan nu fidudha waa'ee waaqayyoo haasofnaa waa'ee danda'u waaqayyoo haasofnaa yeroo baay'ee jechuudha baay'ee kan natti tolu yeroo kaadhimummaatti qabnu. Turre keessa tajaajila waan ta'eef tajaajila qabu duraan wajjin naasaa ture na lallabaa an faarfannaa nan faarfadhaa fi akka sanaan yeroo gaarii qabna turre wal arguu dhiisuun keenya homaa dhiibbaa nurratti hin finne siyaasa dii waggaa lamaaf jaha keessatti siyaasa dii wal argine garuu akka nama qaamaan wal bukkee jirutti ture kan nuyi. Nutti dhaga'amu kanammoo waaqayyoomatu nu gargaare fageenya keenya baay'ee akka kana godhe waaqayyo jechuudha ooma akka nu gidduu fageenya jirutti akka nutti hin dhaga'amne godhe jechuun na amanaa nana manaanii wanta akka kanaa gatiin jirree fi oomaan hin jeequ ture fageenya keenya. Wal amanuun gidduu keessan ijaa jiru. Jechuun waanumti akka kanaa iyyuu ka'e hin beeku ishuun akka kanaa ishuu wal shakkuu wal amanuu dhiisuu. Jechuun wal gaafannee iyyuu hin beeknu waan akka kanaa dhugaadha jechuun. Waa'ee waa wal jaallattanii waa'ee kana yaaddan. Yaannee hin beeknu kanarraa kan ka'e fageenyi keenya homaa nutti hin fakkaatu jechuun wal arguudhaaf wal yaannaa
wala good af barbaanne chu fedi qam nagaru gati wala rafa go jiru fimo ibaan wanti addate wanti nurage injiru garu nasof na turre garu mawaqeyo akawaqeyo nu gargaru na menna turre dafni olfuchu daf nasofna dafni olfuna waqeyo nu gargara jendechun oma tokko yuwanab dennu qamnu turre hoji shakisisa turre antundum tuyu bakijrenyas mennis hoji ni santundum tu baye shakisisa garu waqeyo ndenda waqeyo menema da waqeyo nu gargara waqeyo ga akkana jenne jenne ronduma hasofna get turre nu jajjabe sa turre afuri waqeyo sagale waqeyo akasti ga hasofna paese giovanna turre akka kanander beron kadimu makenya etoleme asumanu tu wai kadim mabrander binni amma gaji aja aturtan kadimu ni wogala maku majrut turre wogala ma aja wogala ma ekatole wolin jetta ni dira wogaturu bada wai popolu wogala ma aja aturtan kana ke sattimo debitani yerosini walitti mufattan jira mufin tokko tokko ega kadimu ma kesa walitti buuni sinjirata asa kesa wal mufachun jira wanta kasilti ballolu qarabira la yero tokko duwa sayu jaja kanas itu okay isa yunutti na fini duwa kaata men yarundu manu dibature wanti kuni normali dai garo eda tani namo akkana walittiwa walittibuni jurutana sirri miti jadama walittimbunu dugada chuno walittimbunu chuno walmattimbunu afan kenyol jale darbeen beku jaja afekana gara tida dufuda afiga murte jaja smurte sine akawul funu e basarata akawul funu jaja smurte sine gafa kana murte sine guya tasufna turebilbil guya tokoyo akafun barbadu guya te challenge mata saqaba chun engi kana murte sine bode bayul fata ture ga murteen kunis murtichi mataan saalfaata wanteef sababnisa ojiniin jiru bakki jire nyaan beekamu ture inni barumsa nufitna even an gurmoof ne ojjanna ture ala gara jalqaba baayye oji babbareeda ojjanna ture gaafa gara kanaatti dhufnu bade wantu dumtu isu malle akkan abdannee fechuudha oji wante qarshii waan jedhameen qabu inni barataadha bayul fata ture waqeyo mutu akamurte sinu yero ma sa ture kana ratti wanti dubbachu barbaadu jija gafafu murtesin waldaa dammo akaseera waldaatti jashani yu afe murtesini ndanda murte jaja turu qabu eki murtesini taliani gigale dadam waqeyo akakeesaru al tokko tokko kana baye nagalana jumti jaja gafafu jaja raul fuchu qabna jenne murtesini acci godde talaya fagashini garaya dasa silatti ga acces devu kana murto kana ga fa murtesinu guya da challenge du arra fili wanatti daga menduma itasa on barbada ni sakasana baka feeling ki keso wulinositan akunu kwa kase abalunu kwa kase de nagafate akamitti jade garu waqayyo akase baka waqayyo akase ise jadu sana daga on barbada guya tichude nu gargarani wantabdi kutachi su gafadufu takki sagale waqayyo kwa kase jenni akol waljejebe sunu bersis nerra acci kana gidduti bilbila guya lamatu nasay nafni akam bilbila kasne balau kasu di demo bilbilu di bilbilu ani mum bilbilu barum sarras tajajil ras jade jayadu fi satu bilbila jade gati yaduf demo timera tajajila we ras jirtatanan torbe tokoyu badi garu do akasi daqa anjira torbe kana da mijatuti ina ina bilbila ko jadi male na yada nan yada jadi han kuyala maga wani maju nutina fili da wal fitne ollolta ollole e udur sai difa maga fatin anu fakkata sama balabuses akamela nu barum sekenya baye garida akasi ko akas gati tev de gafani ergasanati natimu okay ato baka ansi wachu dadabu mitigaru gati yade ifama
akasta ke addu gatin gode fitade mo difama ka fatte bae bellesti torbeto ko fa bilbila tritina softun kastu turte murte sinera ne mi barera walda ti maria ci sandra gafin ci man sati netti kawture akami e sajratun gafi gudatu maalojjetun gafi gudal ani mo ma debsu ndendo teologi ketin baracha ture nanu an teologi dan inojjeta mayuje de ya dembe kwani aci bayena ticimi so daden tur gafshe ne kaskutu akamti isna madebe mali waldati malta tenje tribit na ta soudide enni durina takka kakana tu so nembe nture aci na amma tar betukko challenge de mo filannun kabun ture nan dogola na tina softu akamere mal ragese nan jetti maltu jena wanta nan jetti fitetta faetti turte aci bodi torbenge tu yo normalita de kadurit gaute de bitu akakna akana nan jetti turte jadi engkau ke? Aci sendal itu iba mana kabut? Baiklah, masih tolak ama irong andang guf negatif. If terbeit futiu darbine garita mas irong kenyas menjala wira negatif. Baik, isu hari ini, isu hari datu. Ikan mana tu? Isu beran itu jatuh. Ikan mari kenyam masih tu mau faham. Gafi baik, kamu gafi kenyam betul tu mungkin ni. Untuk barang muka nama tu lu kan ni setan ni lu kamu nu halikan sani. Untuk barang ada kan guru ala itu tinggi dah sani cara buat ni dah. Mana ka turban fuga kamu tu. So lekan dah buat tu tak kenyam seganta kenyam ti guta kegemaran abda cha berum sa gur guta darga kuti kenyam le arga cha kajrani. Abdi kutak amna saganta isad ufuti debini walarkina chula saganta kana hintu murra kisumuta kenya wajini inja chula saganta harragaru asumarrati yerotu murru nagati kanisini inja lu anak abani undi isatif ingadafrisa ogesuti kamira akasumasi sagalesi fikru afnatin nujinjuru saganta torbe ufuti amma debini walarkinuti nagati nutra.